الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. Rasuulihii qopheeffadhe waan jedheen Almustafaa alayhi salaatu wassalaam: المرء مع من أحب يوم القيامة. Namni nama jaalate waliin jira guyyaa qiyaama. Guyyaa qiyaamaa namni nama jaalatu waliin jira, namni jaalatu waliin jira. إخواني وأخواتي في الله، التربية duuba أخواننا nama kana qajeelchanii karaa irratti deebisuudha. إذن duuba أخواننا tarbiyaa tanaaf gaayaan isii silaayyuu beeyne waa lama: tokkoffaa nama kana Rabbitti dhu, lammaffaa ammallee nama kana nama godhu ka nama waliin tarkaanfii fuudhee duratti deemuu dandayu, nama kana waliin tarkaanfii fuudhee duratti deemuu dandayu. Yoo sun dhabamte siyaa galuu namni kun da'firraa duuba ummataan duubatti irraa ta'akhuraata. إذن duuba أخواننا nama kana tarbiyaa godhuun duuba أولا akkinni umuura aakhiraa keessatti beeku, duuba waan jedhamu hegerii waan as deemu irraa wanni eegurra. إذن duuba أخواننا mucaa amma ganna 7 jiru, 8, 9, 10 jira, waan silaa addunyaarraa sirbu, warra waltumu, warra kubbaa taphatu mara beeka. Garuun beekuu siyaa galuu سيرة الخلفاء الراشدين بل سيرة النبي waa takka irraan beeku. Hal namni kun duuba murabbii moo murabbii miti? Kaati manatti dhiifte, ka sheeyticha mana seenetti dhiifte, mana sammuun gasseene balbalan dhodhoyne siyaa galu. Alal hawa wayta dhufan waan siin jedhan على الهواء مباشرة. Qanaata Arabaa mee ilaali: نحن معكم على الهواء مباشرة. Maal jechuu itti fedhan? Isin waliin jirra jechuu hawaa gubbatti. Wayta mana seenu abbaan marraa oduun qabu. Ilmaan isaa dubartii yoo isiin gabbaate ijaaba malee hin bahin jechuun mala. Mucaallee koofiyaaf amaamaa fudhadhu jechuun hin mala. Garuu ammoo wayta eger manatti galche rumuuta kennee fi TV bal'aa isaa mana kaayaaf. Mucaan kun eessa seenee, qanaata kam seenee, bakka kam seenee irraa oduun qabu. يا إخواني في الله، الخسارة كل الخسارة siyaa galu khasaaraa ajaa'ibaati. Tanaafuu duuba maal nu barbaachisaa? Maaltu nurraa eegama? اليوم ونحن أخواننا في أمم الغيرنا. Duuba أخواننا nu amma yoo fakkeenna laalte nama jeedalaa fi re'ee waliin bobbaafate. Yoo jeedalaa fi re'ee waliin bobbaate namni tiisu akka gaarii ilaalaa baafatan. Jeedalaa fi re'ee waliin bobba'e duraanuu wal arguu hin danda'an. Arra ammoo rakkinni fidee waliin bobba'an. Mucaa Waashintan jirta, amma Torontaa fidde, Paaris jira, Johannesburg jira, waliin bobba'anii jeedalaaf re'ee waliin bobba'e. Duuba أخواننا jeedaltitu yeroo feetetti re'ee tana nyaachuu dandeetti. Lamaani ani waliin bobba'an. Mucaa kana duuba akkamitti namichi kun irraa tiifata? Jeeda waraabessa kanarraa akka itti tiifatu dura أخواننا dura yoo dandeette baqadhuunichi achirraa deemsisi. Hagam takka yeroo takka deemsisi. ثانيا ammallee achi dhiiftee achitti iskuularraa dhiisuu human right yoo si dhageette quuqa namaatti taphatteetti isin dhiiftu. Wallaalaa godhuuf deemtaa isin jedhanii isin dhiisan. Yoo bakka sanitti ummanni islaamaatii fi kumitiin hin jirre ta islaamaa ta'u humna qabdu ta bu'uura tokko lafa kaayattee mootummaa tanatti dhayxee akka biyya amma nu jirruu tana. Hindiin waan ajaa'ibaa godhan biyya tanatti. Biyya biraatitti waan akkasiisan yoo hin dandeenye لابد ففر في دينك آخر البلدان. الدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. أخواننا الرأس المال dura namni harkaa qabu بعد الدين بني آدم nama. Addunyaan أخواننا wanni ittiin walittiin uf dhaaddu namaa uf dhaadan. Nama oomashuun addunyaa irratti أغلى شيء. Horiin dhabu namni nama qabu. Amma masalan namni nama hedduu qabu addunyaa gubbatti biyyi sunii horiin dhabdu. Maaliif yoo jette أغلى شيء namatu argamne. Namallee nama maraa miti, nama tahadduba qabu ka tarbiyaa qabutun argamne. Namni sun amma aqlaa shay'in si haa galuu, thamanaan mallaqaan hin argamu, li'annahu namni akkasii sun bakka hedduutti hin argamu. Kanaa jecha waan ati argitu, masalan Chaayinaa dhaqanii nama fuudhanii batroola nuu qotiiranii, dhaqanii makiinaa nuu tolchi'anii, miiliyoona hagamiin sa'aatti kireessan. Maalirra gahe yoo jette, ta'liimarra gahe. Kun duuba ahludduniyaa rakkinni isaa uma baratu, akka itti fincaan ofirraa dhiqu hin barsiisan. Akhwaananaa ufiiyyuu akka itti jiraatu hin barsiisan. Garuu ammoo waan addunyaarra jiru tana mara tolchuu beeka. Ati ammoo Muslima, ilma kee awwala Rabbiin barsiisuu sirratti waajiba. Addunyaarraallee qooda haa fudhatu, gama tokko waa barsiisa yoo jette, walaa tansaa nasiibaka min addunyaa maayyuu yoo addunyaatti deebifte, tafsiirri sun si haa galu, ka jumhuuraatii miti. Walaa tansaa nasiibaka min addunyaa, waan duniyaarraa yeroo umrii Rabbiin sii kennen dagatin akhiraa itti fayyadamuuf. Saabiqaa fi laawiqni akkas garsiise. Laakiin ba'du ahli ilmitu waan jedhanii, walaa tansaa nasiibaka min addunyaa, addunyaarraallee waan Rabbiin sii kenne in dagatinii ittiin fayyadami. Duuba akhwaananaa, ummata duuba wayta ummanni raasilmaaliin ummanni namni qabu, warri addunyaa irra ittiin uf dhaadu nama kana oomashuuf, duuba namni kun mujarrada dubbatee naaxiqa haywaana naaxiqa ta'ee deemuu miti. Nama muhazzaba tartiiba qabu, akhwaanana, akka safiihan tahin, ka bororii isaa sijaaraan hin gubne, ka osoo jimaa nyaatu sa'aa nagam biran tarre taa'ee jimaa nyaatu. Ummanni kun ummata Rasuulli jedhee waan jedheen, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: kayfa bikum idaa tadaa'at al-umamu alaykum kamaa tadaa'at al-akalatu alaa qas'atiha? Mee akkamuma taatanii, haalli keessan akkam yoo isin irratti wal waame warri addunyaa, akka namni nyaatu qori irratti wal waamutti, namni nyaatu wayta nyaata lafa kaana bokoottaa nyaadhaa jedhanii itti wal waaman, yoo ummanni addunyaa isin irratti wal waame akkam taatan? Hadiisa akka gaariin halaali. Awa min qillatinaa yawma idin yaa Rasuula Allah? Maal nutu gabaabaa, nama diqqaa, humna hin qabne, nama keenna, adada keenna gabaabaa? Laa, jedheen Rasuul, walaakin gusaa'ukum ka gusaa'i sayl, laakiin guddinni keessan akka guddinna hoomachaati. Hoomacha wayta roobni roobe, layni galaanni yaa'e, hoomachi gubbaarra deema, bishaan gubbarraa bishaan eger darbeetuma bira bahee tara, yookaan aduun itti baatee ammaa bishaan osomaa dha'u baqee hafa. Idan duuba kashraa ummataa yoo ka tarbiyaan qabne guddifte, laa yugnii min juu. Ummata gabaabaa tokko ka mutarabbii tokkotu, ka waan tokkorratti tarbiyaa ta'etu waa godhuu danda'e. Idan duuba akhwaananaa, ummata yeroon biratti hajaan qabne, guyyaa 10 yoo balleesse, guyyaa 10 yoo balleessen seenawu. Amma ummanni tarbiyaa qabu sun sa'aa 1, daqiiqaa 1n balleessan umriirraa. Laakiin isaan ummatu dunyaa maalayyaa. Duuba akhwaananaa, nahnu ummatu alaakhira, warra addunyaa callaan feene iisaarul aakhira irratti fida. Duuba muhaadaraata jadwala keessa jirtu, muhaadaraata hagamii irra jira? 10ffarra jira. Naam, 10tu nu hafe, 20 maxxansitani. Idan duuba akhwaanana, addunyaa gubbatti attarbiyaa wanni jedhamu duuba aqlaa shayin ummata banii aadam nama oomashuulleen dirqama. Namni siyaa galuu amma wabilqillaa fi wanni addunyaa irratti amma sulxaarraanuu gayan dhiisii, mee warra lolee jihaadarra jiru, warrummaan saaxiniin filatee mootummarra gayu, karaan irra gayaniin karaa namaatiin bikasrati nnaas. Yoo ummanni tarbiyaa qabaate ummata guddaa injifatan. Duuba maaliin waan jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'idhnillah. Fi'aan sun duuba maali? Uf duuba deebii aayaa naa laali. Ummata nabiyyiin tarbiyaa godhe, ambiyaan bishaaniin irra dhufanii namni irraa dhuge narraa tokkoomi jedhaniini addunyaarraa ummata tarbiyaa ta'e. Gaafa kaanii duuba idnii Rabbiitiin nadaama isaan qabaachuu waliin, wa kam min fi'atin ghalabat fi'atan qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'idhnillah. Idan duuba akhwaananaa, waan jechuu feene fi hadhihi lahda hadaraatana irratti. Yeroon nutti gabaabata, silaa gamaa gamanaan bal'isanii ilaaluu barbaachisa, yeroo gabaabata. Idan waan barbaachisu duuba adunyaa gubbatti am أغلى شيء لدى الإنسان, wanni namni harkaa qabu waan banii Aadam ta'eef, banii Aadamillee tarbiyaa godhuun amalu da'uuba akkaan ulfaatu, zamana dheeraa deemu waan ta'eef, warri mutarabbii kunillee nufii diyaara ta'uu qaba. Waan kalimaa duuba itti fedhu duuba tarbiyaa ilmaan akkasitti tarbiyaa godhuu barbaachisa. Yoo abbaan tarbiyaa hin qabne hoo? Muhaadaraa duraa irratti akhwaananaa walitti qabnee bira baanee tarre الأسرة السعادة. Abbaan haqa ilmi irraa qabu dura haadha laaluufiin ta tarbiyaa borgootu. Yoo ta'arra qullaa deemtu, kaashifaa hijaaba hin qabne fuudhi, qamaatee takka ta sijaaraa taan dhaamsitu taan bobeessitu fuudhi, duuba bor ilma tarbiyaa godhuu dandeetti? Akhwaanana, hiya gayra tarbiyaan qabdu mataa ufiitiyyu. Akka eegan irratti gargaarsifattu dura osoo hin fuune dura laali. Akka laalladhu osoo hin dhaliniin duratti haati Maryamaa Rabbii ballama seenti. Mucattii tana bakka itti tarbiyaa gootu feeti. Tanaafuu duuba akhwaananaa, waan isinii dhaamu, الأمم الخاسرة, ummanni fashalamee kasaara isin jedhan, ummata waan inni harkaa qabu ilmaan isaatiitiin ga'uu dadhabe. أقول لكم مرة أخرى, yeroo biraallee dubbii tan itti adeebu, ummannummaan kun tarbiyaa godhee jiila dhiise. Masala yoo ati amma rakkinnarra jiraatte, ilmaan tee bor bakka tana bira akka tartu, bakka ati irratti duraan tarbiyaa dhabaan ati irratti rakkatte san bira achi dabarsi. Ummanni duuba tahuu qaban akhwaananaa, nama ufumaa yaanne, uf callaa yaanne. Laalladhu Nabiyullahi Ismaa'ilii fi Nabiyullahi Ibraahim. وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. Akhwaananaa, uf duuba ilmaan isaanii illee yaadan. Amma namtichi ufumaa wayirra gayuu fedhe, ilmaan hajaayyuu irraan qabu, مجرد shawwama warra waliin rafee ilmi dhalate. Yoma duraatuu nama qophaa'ee ijoollee tarbiyaa godhuuf qophaa'een, iskuula yoo mallaqa hin qabne illee mootummaan irraa baafti, rakkinni hin jiru. Bor duuba mucaan bifumaan si fakkaata, si fakkaatu gama biraatiin bifaan si fakkaachuuf ati niyyachuun shartii mi. Mujarrada Rabbiin fide bishaan kanarraa yoo uumame si fakkaatu mucaan takka, akkinni si fakkaatu ammoo khuluqaa fi khalqii fi diinaan si fakkaatu si godha. Sun amala sirra jiru. Yoo tana dadhabe duuba ummanni tana godhuu dadhabe, الأمم الفاشلة, waliigalaan ummata fashalame jechuu dandeenya. Fuulduraafillee ummata hegerii hin qabne, ka wanni takka irraan eegamne. Mucaan deemeetuma gaafa kaan yoo ati afaan itti dubbattee si balaala, ija addeessee si ilaala. Akhwaananaa, yoo of duuba deebite, matala wayta Mangistuun jabbe, ka ummanni bakka jiru jabaan martinuu galti, ka namni huwiyyaan eenyummaa isaatiin wal barbaade, warri duraan afaan Oromoon beeyne rakkina kam ga'u irra gahe, ka duraan afaan Amaaraatiin aziiza obsee, eegasii wayta walitti dhufanii ummanni afaan dubbachuu danda'an, namni biraa ka afaan kana beeku ka ummata keessa jiru isaa olitti shariifa ta'e. Amma laalladhu, huwiyyaa eenyummaan ta'e afaan keeti. Aslimaayyuu gosa tana waa lama laalan. Awwalan, namni kun diinaan maalirra jira? Afaan inni dubbatu hoo maali? Thaqaafaan inni qabu maali? Eegasii fuudhanii galcha. Yoo ati amma mucaa kanadatti irraa duute, yoo inni afaan Oromoo dubbate, waytum inni dubbate biyya isaa hin beekan. Mucaan eegasii deemee gala. Yoo faranjitti dhiiftee biraa deemte hoo? Nan sanis mana 100 jaartee fi yoo biraa deemte, borosoo tan harka qabatee deemu, sijaaraa baakkoo 100 dhugu, mana san fixa. Yoo horii san isa seensiftee, taaliima gootee, barsiiftee, tarbiyaa goote, التربية الإسلامية شمولة itti fedhe, gaafa san duuba mucaan sun bu'aa faayidaa qabu siifillee, bakka teetillee, qaama bakka ati gosa keessaa baateenillee hin cufa. Diinaa Islaamaatiinillee waan dhiiftee biraa deemte, رجل مسلم أما امرأة مسلمة, yookaan Afrikama gurraacha dhiiftee biraa deemte, nan sanis wanni takka ka inni faayidaa godhu takka, faayidaan tokko ka inni namaa godhu hin jiru. إخوة الأعزاء، هذا ما أردنا دوبا الإملاء. ربي سبحانه وتعالى نسأل التوفيق، waan Rabbiin kadhannu duuba سبحانه akka Rabbiin irratti gargaaru ummata Islaama على هذه التربية والمنهج الصحيح. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم احفظ علينا ديننا الذي فيه عصمة أمرنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم ارشدنا إلى الحق. وأثبتنا عليه يا حي يا قيوم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.